Oduu ammeetiin waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa godina Qeellam Wallaggaa aanaa Haroo Sabbuutti tarkaanfii laalessaa fudhachuun dhagahame. Akkasumas godina Lixa Shaggar aanaa Dirreen Cinnii fi aanaa Daannootti tarkaanfii humna diinaa irratti fudhachuu beeksiseen bu'aalee waraanaa hedduu argamaniiru. Kana irrattis odeeffannoon qaqqabee qabnaa nutti dhiyaadha. Odeessa biroof xumuraatiin jiraattonni godina Wallagga Ba'aa aanaalee Kiramuu fi Giddaa Ayyaanaa caasaan aanaa nuuf sakattaamuu qaba jedhan. Sababni isaas hidhattoonni finxaalii faannoo ammallee haleellaa biraaf qophaa'aa jiru jedhan jiraattonni godina Wallagga Ba'aa Horroo Guduruu Wallaggaa. Hayyee kabajamtootaaf dhaggeeffattoota maatii Walabummaa Press kun miidiyaa keessan yeroo mara dhimmoota waayitaawwaf amanamootaan yeroo yeroon kan ittiin simbiraan geenyudha. Maarree kanneen chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun miseensa maatii keenyaa akka taatan gamanumaan isin gaafanna. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa godina Qeellam Wallaggaa aanaa Haroo Sabbuutti tarkaanfii laalessaa fudhachuun dhagahame. Koramiiwwan lixa biftuu abdiin sabaa cunqurfama waraana bilisummaa Oromoo irra fulbaana 3 godina Qeellam Wallaggaa aanaa Haroo Sabbuu bulchiinsa magaalaa Beellamiif Saataanoo jedhamutti barii barraaqaan itti seenuun humnoota weerartuu jedhamu daaraa taasisuun meeshaalee waraanaa hedduu hiikkadheen jira jechuun dubbate. Mooricha keessaas guutummaa guututti kanan buqqise yommuu ta'u gama diinaanis hedduu du'aaf madoonis adabamteetti jechuun ibsa injifannoo waraanaa argisiise. Ituma dabaluunis waboon zoonii lixaa godina Lixa Shaggar aanaa Dirreen Cinnii faanaa Daannootti tarkaanfii humna diinaa irratti fudhachuu hime. Leenconni farra impaayera waboon zoonii lixaa godina Lixa Shaggar aanaa Dirreen Cinnii ganda Boolaaf ganda Kamisii Roggeetti humna diinaa irratti tarkaanfii akka bakakkaatee mooraa diinaa irratti barii barraaqame ibiddatti qabsiisuun garee utubdoota sirna moofaa kan taate lokeelee kana du'aaf madoon kanan adabe yommuu ta'u mooraa waraanaa ganda Boolaa keessaa bakka 2 irratti tarkaanfii rafaasisaas fudhadheen jira jedhe. Kana malees yeroo wal fakkaataatti godina Lixa Shaggar aanaa Daannoo ganda Haroo Jibbaatittis guyyuma har'aa kana humna diinaa irratti tarkaanfii laalessaa fudhadheen du'aaf madoon adabuun injifannoo boonsaa galmeesseen jira jechuun ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonichaa beeksisee jira. Odeessa keenya sakabrootiin hidhattoonni finxaaleeyyii faannoo ammallee haleellaa biraaf qophaa'aa jiru jedhame. Jiraattonni godina Wallagga Ba'aa Horroo Guduruu Wallaggaa akka yaada isaanii kennaniin hidhattoonni finxaaleeyyii kunneen garreen achuma godinaalee kanneen keessaa buufata qabaachuu himatu. Jiraataan godina Wallagga Ba'aa aanaa Kiramutti yaada kenne gandoonni marti sadarkaa hidhattoota finxaaleeyyii kanaatiin dhuunfatamuu irra ga'uu dubbatan. Eenyumatti ganda Ashukusaa jedhamutti alaabaa naannoo Oromiyaa buusanii alaabaa sirna durii fannifatan illee jedhe. Hidhattoonni finxaaleeyyii kunneen waajjira ganda gubuun uummata mana yaasanii ammaa booda nutu bulcha jechuun itti dhaadachuu himan. Gochaan wal fakkaataan gandoota biroo keessatti raawwatamu eeranii caasaa mootummaan Oromiyaa ganda irratti ijaare diiganii caasaa ofii ijaarratan illee jedhu. Hidhattoonni finxaaleeyyii kana mara yeroo gochaan tarkaanfiin fudhatamuu qabu otoo hin fudhatamin hafellee jedhan. Jiraattonni godina Horroo aanaa Muruu fi Abee Dongorootti yaada kennan balaa hidhattoonni kunneen uummata irratti aggaaman waan beeknuuf dursiree irra deddeebiin mootummaa Oromiyaatti maanguddoota ergannee iyyannee qaama nu dhaqqabus dhabnee dhumaatiin ga'e jechuun himatan. Guyyoota muraasa dura taateen aanaa Abee Dongorootti ta'ee fi dhumaatiin uummata irra ga'e hanqina mootummaatiin ga'e illee jedhan. Dursinee haleellaan duratti raawwatamuuf jala jennee mootummaatti iyyannee humna muraasa qofaa bakkas kaayyaan ni jedhu. Humni muraasni mootummaan aanaa Abee Dongoroo kaa'e haleellaa hidhattoota finxaaleeyyii gurmuu guddaan dhufanii dhaabuu akka hin dandeenye dubbatan. Humni dhufee humna mootummaan aanicha kaa'een kan dhaabbatu hin turre kan jedhan jiraattonni milishoonnii fi miseensonni farra riphee lolaa muraasni achi turan uummata irra qoluuf yaalan illee ofii of oolchuu hin dandeenye jedhan. Mootummaan Oromiyaa cimina rakkoo sana otoo beekuu humna muraasa bobbaasee akka dhumaan godhee Saajin Taarikuu Mirreessaa warra hidhattoota finxaaleeyyii faannoo otoo lolanii lubbuun darbe keessaa illee jedhan. Uummannis jumlaan humna finxaaleessaa kanaan akka dhumu maalluu dhibdeen godhe jedhanii himatu. Aanaa Abee Dongoroo ganda Hoomaa Galeessaatti haleellaa humni finxaaleessa faannoo raawwateen lubbuun namoota 30tti siqanii darbu jiraattonni himan. Warri dhuman daa'imman, dubartootaaf maanguddoota faati jedhame. Kanneen ajjeefaman malee 20 caalan humnoota finxaaleeyyii faannootiin ukkaanfamanii fudhatamu immoo jiraattonni himan. Hidhattoonni finxaaleeyyii kunneen sulula Angarii fi Mormor keessa dahatanii of gurmeessanii haleellaa raawwatu kan jedhan jiraattonni godinaalee lammeenii fala waaraa akka barbaadanis dubbatu. Hayyee kabajamtootaaf dhaggeeffattoota maatii Walabummaa Press akka xumura sagantaa keenyaatti waan nu faana turtaniif ulfaadhaa isiniin jenna.